Jirra jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya walitti deebinee jirra. Har'a paartii 3dha walitti deebinee jirra. Paartiin kuni paartii sadaffaadha jechuudha. Asitti P3 paartii 3 workoutidha kan. Paartii 3 workoutidha. Workoutichi waa'ee maalii haasaa yoo jenne workoutichi asirratti akkuma argaa jirtan asirratti let A and B the Q matrix. Let A 2x3 matrix and the B 3x1 matrix. Write C++ program that computes their products AB using bidimensional array. Use the value in equation below. So hinti kennera. Hintin inni kenne sitti product of AB means the matrix of A and the B jedhe hinti kennera qabxii afur baatti jechuudha. Qabxii afur baatti jechuudha. So kanarratti isin wanti isin beekuu qabdanii kanarratti wanti isin beekuu qabdan hinti kanarra dhaabanneetan tokko lamaan diigee isin barsiisaa jechuudha. Jalqabuma steppiidhaan isin barsiisaa. Jalqabuma matrix multiplication rule beekuu qabdu jechuudha. Step 1 matrix multiplication rule. Matrix multiplication rule beekuu qabdu jechuudha. Matrix if amma matrixin n meeqadha? A is 2x3 matrixidha. And B no B is 3x1. Then maal ta'a? AB jechuun AB matrixini maal ta'a? 2x1 ta'a jechuudha. 2x1 ta'a. Ana akkasittiin qabadheera. 2x3 kutaa 11 irratti fi B'n immoo 3x1 dha yoo jiraate kuni maalidha? Rowdha. Kun kolomanidha. Kuno rowdha. Kun kolomanidha jechuudha. So kolomanii A fi rowun B wal fakkaateera taanaan warri kun hunduu 3 times 2 times 3 fi 3 times 1 kuniif kun wal ajjeesa 2 by 1 tafaa jechuudha. So matrixin AB maal ta'a? 2 by 1 matrixii ta'a jechuudha. 2 by 1 matrixii ta'a jechuudha. 2 by 1 matrixiin kuni maalidha? Row lama 2 rows. Row bakka buuti 1 immoo columns bakka buuti jechuudha. Gara koodii barreessuutti taasinu. Erga kana jenne wanti isin beekuu qabdan example asirratti kenname jira. Example valuun A nuu kennameera akka hintiitti. Valuun A meeqan nuu kenname? 3 2 1 6 5 4. B'n immoo B meeqan nuu kenname? 4 5 6. Kanatu nuu kenname jechuudha. So productii kana gaafa barbaaddan A matrix B jechuun maal jechuudha? Kuni tokko lama 2dha mitiire? 2 by tokko lama 3 2 by 3 tokko lama 3 3 by 1dha jechuudha. Tokko 1dha. Kun immoo 3 by 1dha. So kanarratti maal hubattu? Kuni lamaan gaafa du'u 2 by 1 tafaa jechuudha. Kanaafuu 2 by 1 tafaa jechuudha. 2 by 1 yeroon A 2 by 1 B ishee kana qofa taati jechuudha. Valuun A fi B taati jechuudha. Valuun keenya dhuma. So A fi B kana argachuudhaaf maal goona? Kanaafuu kana calculate goona jechuudha. Akkamitti kana calculate goona? 3 times 4. Asittan isin baay'isa 3 times 4 plus ishee kanaa fi ishee kana waliin baay'istu. Amma immoo ishee kanaa fi ishee lammaffaarra waliin jirtu waliin baay'istu plus erga jettanii 2 times 5 plus amma immoo ishee sadaffaarra jirtuu fi ishee kana 1 times 6
Argitanii? Kuni maalidha? Bakka A keenyaa buutii jechuudha. A ishee kanaa buuti. Isheen kun bakka A ishee jalqabaa buutii jechuudha. Inni kun amma immoo kanatti dabartu. Isheen kun ishee kana faana. 6 baay'isuu meeqa? 4 pilaas 5 baay'isuu 5. 5 baay'isuu 5 pilaas 4 baay'isuu 6. 4 baay'isuu 6 equals B bakka buutii jechuudha. So kana gaafa calculate goota meeqa dhufa? Yoo dogoggoruu baadhe 3 12 10 kun 28 dhufa jechuudha. 12 10 n 28 B immoo 73. So AB'n maal ta'a? 28 fi 73 ta'a jechuudha. Calculationii maatriksiitiin. Isa calculationii maatriksii kana akkamitti gara calculationii C++ itti deebisna kan jedhudha jechuudha gaaffiin jiru. Calculationii maatriksii kana akkamitti calculationii C++ itti deebisna kan jedhudha. Gaaffiin jiru akkamitti calculationii C++ itti deebisna kan jedhudha jechuudha. Kanaafuu calculationii C++ itti deebisuuf maalirraan ka'a? Inti mainii akkuma barreessitan jiru. So asii kaatu. Because asii let us say inti main jenne seenne kun badee seenne inti matrix A jettu. Matrix A keessan matrixiin keenya 2 dimensional dha mitiire? Row meeqa qaba? Row 2. N 2 3 dha. B'n 3 1 dha. B'n 3 1 dha. So N2 3 equals to jenne matrixiin keenya 3 2 1 6 5 4 6 5 4 kun koomaadhaan sapareetta. Isheen kun ni cufamti jechuudha. Asitti matrixiin gaafa barreeffamu akkasitti barreeffama. Sana booda NTB jenne 3 2 dha jechuudha. 3 1 dha. Sorry. Kun immoo akkamitti barreessitu? Gootanii 4 cuftuu qabdi isheen kun mataa ishiitti 5 cuftuu qabdi 6 isheen kun ishee kanaan cufti jechuudha. So bracket comma separated dha. You have to know this one. Kolomaniin row kun row separated dha. Kolomaniin akkasitti kaawwadha. Baay'ee isin salphata waan ta'eef jechuudha. Baay'ee isin salphata. Kuni row 3 kolomanii tokkodha jechuudha. Kanaafuu bracket row separated dha jechuudha. Rowdhaan separate. Row tokkoffaan bracketidhaan. Row lammaffaan bracketidhaan. Akkasitti bracketidhaan keessuu jechuudha. So erga kana keenye amma kan inti productiin keenya maalidha? AB dha. Productii AB jedhamu qabna. AB'n keenya maalidha? Matrixii maaliiti? AB'n keenya matrixii 2 1 dha mitiire? 2 1 dha jechuudha. 2 1 dha. Ammaaf let's say 0 hin qabnu haa jennu. So initialize a result matrix with 0. Matrix with 0. 0 duukaa yoo matrixii kana initialize goone jalqaba irratti jechuudha. So amma wanti isin hubachuu qabdan inni guddaan asitti. Calculationii cimaan kan jiru asitti. Kanaafuu wanta sadin isinii ibsaa jechuudha. Triikii kana matrixii hojjechuu irratti triikii kana qabadha. Ayin kan inni bakka bu'u. Foorii keessatti variabilii 3 qabna. Innis variabiliin sadan kuni maal maalidha? Variabiliin sadan kun maal bakka buuti? I, J, K jennaa jechuudha. Maal akka ta'e isiniif ibsa. Ayin row agarsiisuuf fayyaddi. J'n kolumaniidha. Isaan kun koomaaniidha. K'n koomaan. Koomaanii A fi B. Eshi kun maal agarsiifti yoo jettan matrixii keessatti wanti isin beekuu qabdan
maatriksii keessatti wanti isin beekuu qabdan common dimensionii kolomanii A fi roon B wal fakkaachuu qaba maatriksiin tokko waliin baay'achuudhaaf. Maatriksiin tokko rule jenne matrix can be multiplied if columns of what A and row of B are equals. Yoo kolomanii A fi roon B maal ta'an wal fakkaataa ta'anidha. So isheen K jennee fudhannaa jechuudha. K'n 3 ishee jennu jechuudha. Gaaratti kan wal fakkaatu maalidha? Asii kuno kolomanii kun roowudhanneerra kun kolomaniidha. Kun roowudha kun kolomaniidha. Kanaafuu koloman of A fi row of B wal qixa. Kanaafuu ishee maal jennee fudhannaa? K jennee fudhannaa jechuudha. K jennee fudhanna. K is equals to 3 jennee fudhanna. Eshi row A asirratti gaafan koodii barreessu 4 jedhee int I is equals to 0 I less than 2. 2 ishee kamidha? Row A irra jirtudha. Or row jechuun an danda'a. Sababa 2 asitti kaawwamtee malee isin row jechuu dandeessu jechuudha. Inni asitti waan fakkeenya directly isinii kenneef 2 keessa buuftu jechuudha. Yoo variable kenne ta'e asitti row jettu jechuudha. Asitti row jettanii barreessitu jechuudha. Row jettanii barreessitu. Asitti kun hin barbaachifti. I'in plus ni seentu kana. Nested for loop fayyadamtu jechuudha. Lammaffaa irratti gaafa seentanii 4 jettu ammas. Kanaan hin ga'u. Maal gootu immoo column of B barreessitu. Inti I equals inti J. I barreessineerra kolomaniin maalan siniin jedhe J dha siniin jedheera asitti sin ibseera. Rowun I dha. Kolomaniin row of A, column of B, common of AB. Akkasitti barreeffamaa jechuudha gaafa hojjetamu. Sana booda inti J jennee equals to 0. J less than asitti J kan B jennee irra mitiire B'n kolomaniin isaa 1 dha ka less than 1 ta'a jechuudha. Less than 1 J plus jettanii ni seenaa jechuudha. Ammas maal tafe K tafe waan ta'eef 4 jenna. Ammas 4 jenna. Int K equals to 0 K less than 3 K plus jenne seenne calculationii as keessatti hojjennaa jechuudha. Seenne calculationii cimaa as keessatti hojjenna. Calculationiin cimaa as keessatti hojjennu maatriksiidha jechuudha. Maatriksii jalqaba asirratti matrix of AB barbaaduuf AI J odoo jenne maatriksii kolomanii kana barbaaduudhaaf dura maal fayyadamneerra A of what column of I times K column of AIK kuni K jenneerra bakka buufneerra jechuudha. Dura isinitti agarsiiseerra asirratti waan isinitti agarsiise ilaala. Kuni maalidha? Rowdha miti? Rowdha kun. Kanaafuu asitti I'n kuneeti. Row 2 qabaami. Kana times kana gaafa jennu maalidha? 3 times 4. 3 times 4 gaafa jennu 3 times 4 gaafa jettan kuni row tokkoffaa kolomanii 0 row 0 kolomanii 0 I keenyadha jechuudha. Kun 0 asirraa 0 0 0 kuni biirra kan jiru. Asirratti garuu row 0 0 kan nuti jennu I K jennee bakka buusne jechuudha. Keen keenya 3 dha. Tokko 2 3 K dha. Tokko 2 I dha. Kanaafuu
n I k kan bakka buutu equals to n I k bakka buute jechuudha. Fakkeenyaaf a 0 0 equals to maal ta'a jechuudha? 3 ta'a jechuudha kunoo. 3 ta'a. a 0 0 3 ta'a. Eeshi 3 times kunoo 3 times 4 eessaa dhufe? Kunoo iddoo kanaa dhufe. 4 immoo maal ta'a? bk times j ta'a jechuudha. Isinitti agarsiisa kunoo. Dalgi isaa maalidha? Kolomaniidha. K bakka bu'aa isiniin jedheera. K'n kolomanii koomanii isaa fudhatte. Roon isaa J'dha. Roon isaa J'dha. Kanaafuu K0 J0 taate jechuudha kun. Kanaafuu times K0 J0 B of K J jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf B of 0 0 maal ta'a? Equals to 4 ta'a jechuudha. Kanaafuu 4 asiin wal baay'isti jechuudha. Salphaatti isinii galeera jedhee yaada. 3 times 4 calculationii kan argitaniittu 3 times 4 so BKJ kan nuti jennu kan kolomanii irra jirudha. AIK kan nuti jennu kan roo irra jiranidha. Koomaan isaanii K'dha jechuudha. Kanaafuu gara koodii barreessuu keenyatti gaafa deebinu AB jenna kaasitti. AB maal ta'a? AB maal ta'a? I J'n AB I J'n equals to walirratti ida'amaa deemti waan ta'eef ida'aadha kan nuti deemnu waan ta'eef jechuudha. Warra asitti hojjenne kana pilaas gochaa waan deemneef maal ta'a? Pilaas equals to A of I K. A of I K times B of K J. B of K J ta'a jechuudha. Kanuma bakka wanti isinitti ulfaatu hin jiru. Ishee kana amma tokko lamaan hojjennee ilaalla. Ni dhufti. Asirratti maal qabachuu qabdu isinii 3 een keenya meeqa akka ta'e 3 2 1 4 5 6 yaa 654 kun akkana ta'ee fi biin 4 5 6 ishee kana qabadhaa ta'u calculation ishee isiniif galchaa jechuudha. Loojikii kuni 3 cufamaa 1 2 3 dhumarratti akkatti inni ba'uun isinitti agarsiisa jechuudha. So erga kana laaltanii amma loojikii isaa tokko lama nu baddaa. Ayin 0 ni dhuf 0 fudhatee seena. Ayin equals to 0 dha eeyyee eeshi 0 erga ta'e immoo ayin leezaan 2 dha eeyyee roodha jechuudha. Hin seena sana booda kana seena. J'n equals to 0 dha eeyyee J'n leezaa 1 dha eeyyee eeshi J'n 0 irraa ka'e J'n leezaa 0 is leezaa 1 sirrii ni seena jechuudha. K'n equals to 0 de K 0 leezaa 3 jedhee jechuudha. Eeshi sana booda iddoo kana dhufe. A of I 0 dha J'n 0 dha. Kana jechuun AB 0 0 AB 0 0 jechuun jedhe. Kana jechuun pilaas or equals to jechuun immoo beektu. Equals to kana pilaas jechuudha irratti daddabalaa gisee deemnu. Jechuun A pilaas or equals to B times C jechuun A equals to A pilaas B times C jechuudha. Kuni wal qixa waan ta'eef kuni isin rakkisu. Kanaafuu sana booda equals to A of isheen kun I'n kee 0 dha. K'n kee 0 dha. Times B of 0 dha. K'n kee 0 dha. J'n keenya 0 dha jechuudha. J'n keenyas 0 dha. Iddoon kun 0 dha jechuudha. Sana booda vaaliyuu barbaanname. A00 kana kaawwachuuf deemna hin qabnu waan ta'eef jechuudha. Iddoo kana A jennee iddoo kana kaawwachuuf deemna. Iddoo kana B jennee iddoo kana kaawwachuuf deemna.
by default beekna waan ta'eef jechuudha waan inni dhufu 2 by 1 dhufa waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu inni jalqabaa iddoo kana ta'a inni lammaffaa iddoo kana ta'a jechuudha. Eshi sana booda A00 ka iddoo kana dhufa jenne 00 kana jechuun roon 0 kolomanii 0 jechuudha. Eshi iddoo kanarra dhufa A00 kune sadii jechuudha. Sadii jechuudha kuni sadii ta'a jechuudha times B00 afur ta'a jechuudha. Afur ta'a jechuudha. B00 afur kuni plus isheen kun A00 kana taati jechuudha. Irra teessetti. Kanaafuu A00 meeqa jechuudha 12 jechuudha amma 12 plus next increase ta'a jechuudha. Maaltu keetu kee dabala wanti biraan dabalus keessatti. Amma hamma keen dhaqee soba ta'utti keetu daddabalaa deemaa jechuudha. Eshi next maal ta'a? Inni next maal ta'a? A0 A0 0 jenne next irratti ayin hin dabalu ka 0 keen garuu tokko ta'eera. Times inni sun maal ta'eera 12 ta'eera plus jedhee ta'eera because A00 kana ta'eera waan ta'eef jechuudha. Hin daballe waan ta'eef jechuudha. So 12 plus times B of 1 jen 0 dha jechuudha still. So as kottu A0 waan inni row 0 kolomanii tokkoffaa. Kuno roon isaa isa jalqabaa kolomaniin isaa ishee kana jechuudha lama. Kanaafuu 2 times kuneeti B10 kolomanii row lammaffaa kolomanii 0 5 taate jechuudha 10 dhufteet kanatti ida'amti plus taati maaltu kee guddata ammas maal taare A0 2 ta'a jechuudha times B2 0 ta'a jechuudha because jen 0 dha waan ta'eef 0 tun 1 taati 1 times 6 ta'a jechuudha. Meeqa ta'a 12 plus 10 plus 6 meeqa ta'a kuni 12 plus 10 22 28 ta'a jechuudha. 28 eessa ta'a dhufe kunoo iddoo A keenya 28 as ta'a jechuudha. A keenyarra 28 as ta'a jechuudha dhufe 28 A keenyarra ta'a jechuudha. Sana booda B'nis akkasumatti hojjetama. Erga kana hojjetamee booda dhufnee maal gochuu dandeenya? Soba ta'a jechuudha. Amma keen gaafa 3 ta'u, keen gaafa 2 ta'u, leezaan 2 irratti dhaabata. Keen gara 3tti guddata. Keen gara 3tti gaafa guddatu, keen gara 3tti guddata jechuudha. Haga 2tti deemee ture 0 1 2 ta'eera waan ta'eef jechuudha. 0 1 2 ta'eera 3 gaafa ta'u soba ta'a jechuudha. Gaafa soba ta'u biraaketti kana keessaa ba'a. Biraaketti kana keessaa ba'eet biraaketti isa lammaffaa inni tokkoffaa kun iddoo kana jira. Isa lammaffaa kanatti dhufaa jechuudha. Isa lammaffaa kanatti gaafa dhufu see out jettanii indil jechuu dandeessu. Indiline. Maaliif nextiin keenya 28 asitti ba'ee 73 akka asitti nu ba'uuf indiline jechuun dandeenya jechuudha. Indiline hin jenne taanaan dalga nu jalaa ba'a waan ta'eef jechuudha. So biraaketti lammaffaa keessatti indiline jechuun dandeenya jechuudha. Product of AB indiline jettanii kaa'uu dandeessu jechuudha. Eshi sana booda akkasitti hojjetamaa deemaa jechuudha. Akkasitti hojjetamaa deemaa. Resultii isaa mul'isuufoo display the result dha waan ta'eef jechuudha. Display the result dha waan ta'eef erga 4 inni jalqabaa kana ta'ee inni I qabu jechuudha. 4 jalqabaa int I equals to 0 I less than 2 I plus jennee kana keenye akkasitti seennee kuni kanaan deebi'a. 4 kan jees akkasumatti cufnee kanaan deebi'a. Kan jee fi kan I gidduutti see out indil jechuu qabdu jechuudha.
end line jechuu qabdu jechuudha. Kan J fi kan I gidduutti jechuudha. Gaafa kee xumuree end line itti darbee akka inni ol bahee I update godhuuf jechuudha. Gaafa I akka inni update godhuuf. I gaafa update ta'e J baha, J update ta'a, J gaafa update ta'e dhume gara I ol baha jechuudha. Akkamitti baha? How to display. How to display producticha akkamitti display gootu. Eshi akkamitti akka display ta'uun sinitti agarsiisaa jechuudha. So maal qabdu AB'n keenya maaluu dhufeera calculate godhannee maal finneerra 28 fi 73 fidee jechuudha. 28 fi 73 fide. Kanaafuu kana display godha jechuudha. Kanaafuu akkamitti display goona 4 jenne row fi kolomanii fayyadamta kun. Yookiin immoo row dhumaanuu ba'uu danda'a because intini kolomanii 0 tokko qofa qaba waan ta'eef jechuudha. 4 jettee I I equals to 0 jette I row dhaka tokko lama less than 2 I plus cout jennee A of AB of what? I 0 do jenne because kolomaniin isaa 0 dha waan ta'eef kolomanii tokkitti bicha qaba waan ta'eef jechuudha. End line jenne akkasitti cufuu dandeenya jechuudha. Kuni akkaataa hojii isaanii. Kanaafuu kana fakkaatti waan isiniin galle gaafachuu dandeessu jechuudha. Variable rowdhaaf I kolomaniidhaaf J komanii isaatiif K fayyadamtu jechuudha. Kanaafuu ishee kana sadan fayyadamtu jechuudha salphaadhumatti. Because AB IJ maal ta'a is equals to AB IJ plus A of I K times B of K J kana ta'a jechuudha. Kanaafuu kuni kana ta'a waan ta'eef salphaadhumatti akkatti maatriksii hojjechuu dandeessu. Warra falaxaa qaban warra kuni ka baay'ee qormaata baay'ee ulfaata jedhamee yaadamuudha. Baay'ee ulfaata barataan kana hojjete jira jedhee yaadu. Fakkeenyaaf kana practice hin goone taanaan alatti hojjedheen seenne taanaan achi keessatti hojjedhuun yaada. Qormaatni gaafa qormaata qoramtanii qormaata qofaa miti jechuudha kan isin qoramtan. Yeroo hin qoramtu waa meeqa qoramtu. Kana yoo hojjettee seente practice gootee yoo seente achumarra keessee bahudha. Bifa kana fakkaatuunis yoo dhufee jechuudha. Hojjetteen deemne taanaan practice gooteen deemne taanaan garuu never ever kan hojjechuun baay'ee cimaa jechuudha. Hojjetteen deemne taanaan achi teessee yaaddee fiduun calculationii akkanaa miti jechuudha xiinxalamee kan dhufu. Kanaafuu hojjedhaa tokko qormaata keessan dhaqaa irra deddeebi'aa yaalaa. Galatooma waan isin dhibe immoo koomentii jalaatti barreessaa yaada keessan koomentii jala kaahaa jechuudha.